الحمد ربي أرجو مكيتني نبدا ديني رحمتك يتيني لك الحمد ربي أرجو مكيتني نبدا ديني رحمتك يتيني. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درسي تينا تكتاب عقيدة طحاويدا يربين كين فده بكت الآبن الرا اتففنا مال جدا رب الرحمة إسافا قدو لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام، حي لا يموت قيوم لا ينام. لا تبلغه الأوهام جتشون هرقين سنمني هرقو كدليل التنجر حقما فد علم نما عقلي إساتين واني إني يادو واني إني فكروا ربي كينت غيوهن دندأو فكرة إساتين صفة ربي كينا أكاتا إسين اتجرتتي غيوهن دندأ حقما فد اللي أسو كتنتلو تاتي حقما فد اللي عقلي إساكي سوام فد اللي أسو كأوفو تاتي ربي كينت غيوهن دندأو أكاتا صفتي إسا جرتو إر غيوهن دندأ. ماليف ربين كينا فكاتا تقوان قبنف واني نمني اتقياسي إر غيو دندؤون هنجرو ليس كمثله شيء. واني ربي كينا تفكاتا هنجرو أبما فدي قلبي إساكي سوام فدي أسو أوفي ربين كينا وان قلبين إسا يادسن الراقل كلودا ربين كينا سبحانه وتعالى فالا سنيت التجرى أتشي أول قدن إسا جتشوها بيكو أكاتا إسينم تكو اتلقبو هندندأ تكتما ولا يحيطون بشيء من علمه سفما تكتي اللي مرسني بكمسان إرغيوهن دندأن أكاتا إسي ولا يحيطون به علما بكمسان ربي كينت غيوهن دندأن أكاتا صفة إساتي ذات إسال مالي وذلك لكمال سلطانه لكمال وعظيم ما يتصف به جل وعلا. ذات إساتي صفت إسال وان نمتكتش اتغيو هندن دين لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قيم قيامات كمؤمنتون أرجن ربي والرئيس أرجرانها قدو صفة كيفية صفة إساتف كيفية ذات إساء إرغيوهن دندأ نمت كلين كنوان ما أجب سيسومتي سماوات ما ربين أوميتنا ميلال نمت كتشي لالتنين أرجمانو مرسو دندأ أكاتا إسين اتجرت بيكو هاهفو هندندأ أوسو إجال لين أرجي مخلوقته وجد. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. حاجة فيت أصولالت لالشيكي هونغيا هالتين كوهرنغين إرقوه اللي كايتن أقبسيسين ست ديبيا خلقي ربين أومي قداكنا مرستي إجتي غرهن دان أرقوهن دندت أكاتا إسين اتئومم تبيكوفو أكاتا إسين اتئومم تبيكون أهاتاو مال هيا ربي كينا صفة إساتي ذات إساء أكاتا إساء إرغيو دندأ مدوب. كناف مؤمنا واني ملو واني مؤمنا را ملو كراكنا شوفوا وان شيطان قلبي كيسنا ما أوفو هرقين سيوكا إني ست فيدو وفي الراج أفتيت جتش ربي كينا يادتا ليس كمثله شيء. كناف قلبي تطمئنينا أرقت فيهنأ فؤادك ويطمئن قلبك وتسلم من كثير مما ابتلي به أصحاب الوساوس والأفكار. قلبي انت دسجتت قد رقاتت إيمانت وان ور شيطاني قلبي إساني ولي قد أوفو دام مكرمي جلابات ربي كإن عقل إنما اترقبه هندندتو جتشو غافة ولا تدركه الأفهام بكم سان فهمي الآن ربي تغيو هندندتو. Haguma feete osoo cilmii qabaate, haguma feete osoo xiinxallite, walaa yuxiixuuna bihi cilma, beekumsi kee sifa Rabbii keennaa keessatti akkaataa isiititti si geessuu hin danda'u. Akkuma qara dabretti, laa tudrikuhu absaaru Rabbii wayta jedhu, ijji silaa waa argitee, waa laaltee waan san beekuun laafaadha. Aqliin ati waan ijaan hin argin fakkarurra, waan ijaan argite akkaataa isii, keeyfiyyaa isaa beekutu irra sitti laafa. Ijaanuu yoo argite Rabbii keenna akkaataa isaa beekuun hin danda'amu duuba guddina isaatirraa سبحانه وتعالى. فإذا كان إدراك البصر مع سهولته ويسر حصول المطلوب من طريقه لا يحصل فيما يتعلق بكيفية صفاته، فكيف بما هو أصعب وهو إدراك الأفهام، فإنه أبعد. Gaafa ijaanuu arguun akkaataa sifa Rabbii keennaa beekumsatti naman geessu jechuu Rabbiin dubbate, aqlii qofaan xiinxaluun akkamitti itti nama geessa duuba? Aqliin xiinxaluun itti nama geessuun waan hin malle. Aqlii tee hin ta'abinii, fikraa tee hin ta'abinii, isa guddisutti as deebi. Kayfiyyaa sifa Rabbii keennaa shayxaanni sitti waswaasin. Walaa yushbihu alanaam, Rabbiin keenna makluuqa tokkotti hin fakkaatu, jinniif insii fi makluuquma fedhettu. Laysa kamithlihi shay, wanni takka itti hin fakkaatu. Akkuma kitaaba Rabbiitiif sunnaa Rasuulaa keessatti dhufetti, akkasuma olomaa'in ummanni Islaamaa warri sunnaa irratti walii galan, aqliilleen akkasumatti qajeelchiti, aqliilleen sanuma kenna. Rabbii keennatti wanni fakkaataan jiru. Garuu lafdiin ka dhufe kitaaba Rabbii keessatti laysa kamithlihi shay'un jechuun dhufe. Nafyii shibhii godhuudhaan hin dhufne, mithlii nafyii godhuudhaan dhufe. Kanaaf waan lafdii Qur'aanaa keessatti dhufe, lafdii hadiisaa keessatti dhufe dhabamsiisuun isaa yookaan sabachiisuun isaa shari'arraa dhufe, aqiidaa keessatti shari'arraa dhufetti gabaabbatutu caala, isa turra ma'anaa bareedaa kennas. Maaliif? Walaa yushbihu anaam yoo jedhame, warri Jahmiyyaa, warri sifa Rabbii kennaa dhabamsiisu maalitti fudhatan? Wanni inni makluuqatti hin fakkaanneef waan sifti takkallee isaa hin sabatiniif fa'a jechatti fudhatan. Kanaaf Rabbiin kenna laysa kamithlihi shay'un jechuudhaan dubbate malee laysa ka shibhihi shay'un jedhe. Akkasuma laysa kamithlihi shay'un jechuun maal kenne? Lafdii keessatti sifa makluuqatiin asmaa'a maqaan Rabbii kennaa yoo walgales, sifti isaallee maqaa keessatti yoo walgaltellee, haqiiqan walin fakkaatu jechuu kenna, haqiiqan garagara jechuu nuuf kenna. Fakkeenna, العلم ثابت لله سبحانه، والعزة والقدرة والحياة. سفتي أما دبنتون هندنو ربي في سبتج. أكسم ربي كن مخلوقا لين والسفيجرة كن فيجرة، لكن ليس كمثله شيء جتش مالته ما قتل اللي والقلن ما حقيقا جرا غرا غرا. Beekumsa Rabbiitiif kan namaa maaltu walitti fide? Akkasuma qudraa, dandeettii isaa, akkasuma jiruun Rabbii kennatiif ta namaa eessa walitti dhufte? Adda jiran jechu. Laysa kamithlihi shay'un jechuun akkana kenna. Sifti Rabbiin kenna ufiin wassafe lafdii keessatti ta makluuqatiilleen wal galtu haqiiqan isii wal dhabdii jechuu nuu kenna. Ammoo shibhiin dhabamsiisuun kitaaba Rabbii keessatti illee hin dhufne. Akkasuma maqatti wal galuun hin mala, maqatti wal galuun hin mala, kuni shibhii jedhamuun hin danda'ama jechu. Alaa kulli haal, ka inni itti fedhe walaa yushbihu anaam jechuun laa yumaathilu anaama jechu, laysa kamithli anaami jechu. Nama tokkotti illee hin fakkaatu, makluuquma tokkotti illee hin fakkaatu Rabbiin kenna jalla wa'ala. Kanaaf Alimaam Abu Haniifaa kitaaba isaa Alfiqhu Akbar jedhu keessatti maal jedhe? وصفاته كلها خلاف صفات المخلوقين، faallaa sifa makluuqaatii jedhe sifti Rabbii kenna. يعلم لا كعلمنا، hin beekaa, beekumsi isaa akka beekumsa kennaatii miti. ويقدر لا كقدرتنا، dandeettiin isaa akka dandeettii teennaatii miti. ويرى لا كرؤيتنا، hin argaa, argaan isaa akka argaa kennaatii miti. Kanaaf laa yushbihu anaama yoo jenne, warri Jahmiyyaadhaa, warri sifa Rabbii hin sabachiifne maal itti fedhan? Sifti Rabbii kennaa waan hin sabatiniif jechuu itti fedhan. Laa yumaathilu anaam ow laysa kamithlihi shay'un yoo jechuu tahe hoo, adaa sifti Rabbii kennaa tasabattellee isaaf makluuqaan walin fakkaattu jechuu kenna malee sifti Rabbii kennaan sabanne jechuun kenna. Kanaaf Rabbiin وهو السميع البصير jedhe, dhagayaadha, argaadha jedhe. Makluuqni illee hin dhagayaa, hin argaa. Argaa makluuqaatiif dhageettiin makluuqaa ta Rabbii kennaan fakkaatu jechuu tahe. حي لا يموت، Rabbiin kennaa hayyun, jiraataadha, لا يموت, hin du'u, duuti Rabbii kennatti hin dhufu سبحانه وتعالى. حي لا يموت. Wayta jedhu sifa maalii uf keessaa qaba? Sifa jiruu, alhayaata allatii hiya laazimatun likulli sifaati ilkamaal, jiruu sifa gaggaarii hunda uf keessaa qabdu. Fasmuhu alhayy wa sifatuhu tastalzimu jamiica sifaati jedhan ulumaa'iin. Maqaan Rabbii keennaa Alhayyi ka jedhuuf sifti Rabbii keennaa ka maqaa kanarraa fudhannu Alhayaat jechuun maalitti nu qajeelchiti? Sifa babbareedduu Rabbii keennaaf sabatte hundumatti nu qajeelchiti. Maaliif? Rabbiin keenna eega jiruun wassafame, jiruu ir'uu hin qabne. Kanaafuu sababaan maal yoo ka jettu taate maal irraa fudhanna? Sababaan waan ir'uu hin qabneef homa mara keessattu, sifa hunduma keessattuu, sifti gaarin ta isaa hin sabatin hin jirtu. Sifti ir'uu ta inni wassafameen hin jirtu jechuu kenna. Beekkumsa isaa keessatti ir'uu hin qabu. Dandeettii isaa, fedhii isaa, waan Rabbii sabate hunduma keessattuu. Yaquulu Allaahu jalla wa'alaa, Watawakkal alal hayyi alladhii laa yamuut. Rabbiin keenna jiruun isaa jiruu as dura dhabamiinsillee dura dabree miti, asii achillee dhabamni itti hin aanu. Makhluuqa hoo? Makhluuqni dhabamarraa hin argamin hin jiru. Makhluuqni hin duunellee akkasuma hin jiru jechu. Jiruu Rabbii keennaa jiruu ir'uun takka itti dhaqqabuun hin malle. Alhayaatu attaammatu alkaamilatu addaa'imatu albaaqiya allatii laa intihaa'a lahaa walaa naqsa fiihaa. Jiruu ol aantuu, guutamtuu, abad taate, ta azal, ta ammoo asii achi dhabamuun hin malle, jiruu tanaan wasafame Rabbiin keenna. Jiruu wayta takkallee ir'uun itti dhaqqabuun hin malle. Kanaaf waan inni qara dabarseen walii gala, qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa jedhee. Rabbiin keenna, subhaanahu wa ta'aalaa, wayta kana jiruun isaa jalqabamteen hin jiru, azal, bakka tanatti dhaabattiilleen hin jiru, subhaanahu wa bihamdihi. Qayyuumun laa yanaam, fiihi ithbaatu sifati alqayyuumiyyati lillaahi, subhaanahu wa ta'aalaa. Falqayyuumu min asmaa'ihi wa huwa mutadamminun sifata alqayyuumiyyah. Qayyuumun laa yanaam jechuu kanarraa wanni nu fudhannu sifa qayyuumiyyaah jettu fudhanna. Alqayyuum maqaa Rabbiiti. Sifti irraa fudhannu Al-Qayyuumiyya. Qayyuum jechuun maalii dha? Ma'anaan isaa yoo jedhe, ka ufiin dhaabataa tahe, nama tokkotti kan hajamne, makhluuqa tokkotti, waan takkatti hin hajamu, inni ufiinuu dureessa, ka makhluuqni isaa hundinuu itti hajamoo tahan, irraa ka duroomoo hin taane, ka inni hunduma isaanuu, ka inni hunduma isaanituu horatu. فهو لا حاجة به إلى خلقه قائم بنفسه، وهو جل وعلا مقيم لغيره، فكل أحد يحتاج إليه. قال الله: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Yaa ilmaan namaa, hundi keessanuu Rabbitti hajamoodha isin, Rabbiin ammoo dureessa faarfamaadha, durummaa isaatirratti faarfamaadha, sifa hundarrattuu Rabbiin keenna faarfamaadha subhaanahu wa ta'aalaa. Isin ammoo Rabbirraa duroomuun hin malu. Afaman huwa qaa'imun alaa kulli nafsin bimaa kasabat. Subhaanallaah, nafsee hundumaayyuu Rabbitu irratti dhaabateet irra dhaabatee isii horata subhaanahu wa ta'aalaa. Waan isiin dalayderrattillee isumatu galata galchaaf, isumatu beekalle. Dachiif samiinuu dhaabinsa Rabbiitin dhaabatti. Rabbirraa duroomuun hin malu wanni takka. Inna Allaaha yumsiku assamaawaati wal arda an tazuulaa wa la'in zaalataa in amsakahumaa min ahadin min ba'dih. Rabbiin dachiif samiillee hin qaba, akka isiin bakka jirturraa hin deemne, akka hin dhabamne. Osoo ka deemtu taate eennutu qaba Rabbiin male? Hin jiru nam tokkolleen. Duuba maqaa Rabbii keennaa Alhayyul Qayyuum jechuu kana Maqoonni hundinuu ma'anaan maqoota Rabbii keennaatiif sifa Rabbii keennaa isatti deebi'a. Akkana jechuun Al-Hayyul Qayyuum jechuun ma'anaa asmaa'a yookaani maqoota Rabbiitiif sifa Rabbii keennaa uf keessaa qaba jechu, itti nu qajeelcha jechu. Fal-Hayy yastalzimu kulla wasfi kamaalin min awsaafi al-dhaat wal-Qayyuum yastalzimu kulla wasfi kamaalin Min awsaafil fi'l, Al-Hayyu yoo jenne, sifa ir'uun, sifa guutuu ir'uun itti dhaqqabuun hin malle, ta zaata Rabbii keennaatitti nu qajeelchitu hunda hundatti nu qajeelcha. Al-Hayyu yoo jenne, sifti Rabbii keennaa sifti zaataa hundinuu sifa ir'uu hin qabne, sifa guutuu taate, sifa babbareedduu taate jechuu nuu kenna. Al-Qayyuum wayta jennu ammoo, sifa silaa kaamilaa, sifa ir'uu hin qabne, waan inni dalagutti nu qajeelcha. Kanaaf ufiillee kaamila, sifa isaatiif asmaa'a isaatitti ir'uun kan dhaqqabne bareedumaa fi guddinna malee, akkasuma wanni inni dalagulleen waan bareeddudha, Wanni inni dadhabelleen hin jirtu. Kanaaf Rabbiin keenna sifa isaa ta inni wasafameen irratti illee faarfamee, dalagaa isaa waan inni dalage irratti illee faarfama, waan bareedduu malee hin dalagu. Qaala alcallaamatu ibnu alqayyim في نونيته رحمه الله: وله الحياة كمالها فلأجل ذا ما للممات عليه من سلطان، وكذلك القيوم من أوصافه ما للمنام عليه من غشيان، وكذاك أوصاف الكمال جميعها ثبتت له ومدارها الوصفان. Akkana jedhe: Rabbii keennaaf jiruu ol'aantuu guutuu taate ka hir'uun qabnetu isaaf sabate. Kanaafuu duuti karaa ittiin qabdu, dandeettii ittiin qabdu. Akkasuma qayyuumilleen sifa Rabbii keennaati, maqaa Rabbii keennaa ka sifti qayyuumiyyaa isa keessa jirtu jechuu isaati, ka hirriibni itti dhufuun hin malle. Awsaafni yookaan sifti guutuun hundinuu Rabbii keennaa sabattuudha. وكذاك أوصاف الكمال جميعها ثبتت له ومدارها الوصفان. Bakki isiin naannoytee itti galtu sifti tun hundinuu babbareeddun tun sifa lamii tana, كمال الحياة وكمال القيومية jechuudha. الحي القيوم jechuu kanatti galti hundinuu. Haga darsii biraatiin nagayaan walitti deebinutti, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لك الحمد ربي arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini.